Dubartii sadii Rabbi aqlii guute jedhe Rasuuli Rabbi. Intala jaartii Fir'aawnaa Aasiyaa bintu Muzaahim ta jedhamtu, haadha Nabiyallaahi Ciisaa Maryam bintu Imraan ta jedhamtu, sadaffaan Khadiijaa bintu Khuwaylid ta jedhamtu. Waan aqliin guuteef wayta Rabbiin salaama sirra qara'a jetteen jedhee Nabi Muhammad. Isiin Rabbi wa aleykum salaam hin jenneeni bar. Amma osoo nama garii ta'e wa aleykum salaam jedhaan Rabbi. Isiin immoo wa aleykum salaam hin jenne. Maal jette? Allahu huwa salaam. Rabbi innumtuu nagaya. Wa minhu salaam. Nageenyi ilmi namaa argate, jinniin argatte, malaa'ikaan argatte kun hundi eenyurraa dhufa? Minhu isarraa madda jette. Garuu kan nagaya sanitti haajamu sii fi Jibriili jetteen Nabi Muhammadiin wa aleykumaa isinii fi sii fi Kadiija sii fi Jibriil irra nagayaaf rahmanni Rabbii sun haa jiraatu jetteen jedhan. Hadiisun sahiih. Isii tana jabdutu.